yaadate abarraan jedhama. Finfinneerraa naannoo Jamoorraa kan inni dhufe. Har'aa waan Waaqayyoo naa godhe sitti dhugaa ba'uu kan inni dhufe. Dursee Waaqayyoo isa waan hundumaa danda'u Waaqaaf lafa uume waan hundumaa danda'een galateeffachuu barbaada. Isa iddoo kana deddeebisee miila koo dhaabee akkan isa galateeffadhu taasisee fi egaa kana duratti Waaqayyoo waan guddaa iddoo kanatti naa taasise. Innis bara koronaan bitaa mirgaatti nama fixetti anaaf maatii koof Waaqayyoo araara isaa gaara kanarratti baay'isee akka nuun fayyinee guyyaa irraa deebinee isa galateeffannuu fi sanuu taasiseef ammas dabalee Waaqayyoon galateeffadha. Egaa lamaffaatti bara darbee konfireensii daldaltootaa irratti asitti dhufee hirmaadheen ture. Yeroo sanatti namoonni akka kana Waaqayyoo waan adda addaa irratti milikkita adda addaa dinqii adda addaa isaaniif taasise iddoo kanatti dhaabbatanii gaafa dhugaa ba'anitti anis taa'een hirmaachuu sababan dhufeef baay'ee laphee kootti bu'ee torbeen jedhu jeen jedhu waggaa dhuftu keessatti Waaqayyo naafis darabeensaa koo ta'u waggaa dhuftu anis akkuma namoota asitti ba'anii Waaqayyoon galateeffatanii kan anis dhaabbadheen galateeffadheedheen Waaqayyoon kadhadheen gaara araaraa kanarratti keeyyadhee gale gaaffii koo jechuudha. Gaafa nasii deebi'utti akka mana koo galeen torban murtaa'e booda abjuu kootiin namni Waaqayyoo raajii Masarat abjuu keessatti dhufanii waltajjii guddaa geggeessu turanii waltajjii sana keessaa tokko garuu iddoon teessumni koo dudduuba irra ture dudduuba sanaa dhufanii iddoo waltajjii geggeessaaran fuulduraa gara kootti dhufanii harka koo qabanii gara fuulduraatti na baasu turan. Abjuu koo keessatti jechuudha. Har'a kan hin dhugaa ba'u kanaan ol qabsiisee bara baay'een nan hojjedha akka riyyaa koo akkasumallee abbaan manaan kun hojjeta. Inni hojjennaa milkaa'insaatu hin jiru. Darbee immoo milkaa'insaatti dabalatee wanta fayyaa keenya jeequ jira. Isa kana mata duree godhadheen deemee garuu asitti akkuma kadhatameen zayitii araaraa fudhadheen qeekootti galee lafa waggaa 8 humna dhabnee milkaa'insaatti dhabnee lafa duwwaa ture deemeen zayitii asii fudhee galee kanatti masarata lafa kana irratti hin firfirseen yaa Waaqayyo akkuma namoota gaara araaraa irratti ol ba'anii dhugaa ba'anii anis waggaa dhuftu darabeen saanaanis dhaqeen dhugaa ba'a mana kana xumura saanaa argisiisedhe Waaqayyoon kadhadheen lafa sanatti naqee deemee guyyaa 2-3 booda gaafan iddoo kana deemu tasaa ilmoon bofaa bakka masarata kana keessaa ba'ee osoo namni tokkollee rukutiin ofiisaan du'ee argamee jira. Iddoo sana dhaabadhee yaa Waaqayyo si haa galatu milkaa'insi koonte bara baay'eef hojii koo irratti milkaa'insa fayyaa koo irratti milkaa'insa kan na dhoowwate du'eeraanis akkuma namaan deemee dhugaa baay'een deemee osoon itti yaadiin Waaqayyoo inni hundaa danda'u humna naaf ta'ee mana sanas ijaarradhee fixeen suuraa isaa qabadheen iddoo kanatti argamee jira. Waan hundumaan inni kun mata duree gurguddaadha malee guyyaa sanaa kaasee hojiittis fayyaattis mana koo keessattis ijoollee koo irrattis milkaa'insa addaa jira. Kanaaf Waaqayyoon galateeffachuu dhufe. Kanarratti dabalee waan hin jechuu barbaadu nama Waaqayyoo raajii Masarat bara keessatti biyya kanatti akka addunyaatti akka biyya keenyaatti namaaf kaasee karaa isaa furmaata adda addaa ta'aa jiru kana mana isaa eebbisu ijoollee isaa tajaajila isaa eebbisu jecha Waaqayyoo isa deddeebisee lafa kana akkan dhaabbadhee galateeffadhuuf taasise immoo harka keessan olitti buusaa sabni Waaqayyoon naa galateeffadhaa jechuun barbaada. ወይዘሮ ያደሴ አበራ የመጡት ፍንፍኔ ከጀሞ ከተማ ሲሆን ምስክርነታቸውን እንዲህ በማለት ሰጥተዋል። እኔ እግዚአብሔር እዚህ ቆሜ እንዲያመሰግን እድል ሰጥቶ እዚህ ስላቆመኝ እግዚአብሔርን አመሰግናለሁ በማለት ጀምሮ እንዲሁ እኔ ከዚህም በፊት በኮሮና በሽታ እኔና ቤተሰቦቼ ተይዘን ለዚህም በጣም ታመን ወደዚህ ወደ አራራ ዋቀዮ አዱኛ ቤተክርስቲያን መተን ተጸልዮልን ከዚህ በሽታ አምድነን ምስክርነታችንን ሰጥተናል። እግዚአብሔር ሰላም ሰጥቶኝ ዛሬ ደግሞ ለምስክርነት በቃው በማለት እያመሰገኑ ጀምሯል። እኔ ባለፈው
ዓመት ወደዚህ ወደ አራራ ዋቀዮ አዱኛ ቤተክርስቲያን መጥቼ ተጸልዮልኛል። እንዲሁ ደግሞ ሰዎች ሲመሰክሩ ምስክርነታቸውን በእምነት እየተቀበልኩኝ የዛሬ ዓመት ድኔ ቁሜ መሰክራለሁ። እግዚአብሔር እድል ይሰጠኛል በማለት አምን ነበር። እኔ መሬት ነበረኝ። ያ መሬት ደግሞ ለ8 ዓመታት ቤት ልሰራበት አቅም አልነበረኝም። እኔም ባለቤት የምንሰራለን፣ ግን ስራችን በረከት አልነበረውም፣ ስኬታማ አልነበርንም። እንዲሁ እኔ ወደዚህ ወደ አራራ ዋቀዮ አዱኛ ቤተክርስቲያን መጥቼ የተጸለየበት የአራራን ዘይት ገዝቼ ስለገባሁኝ ያንን ዘይት እጄ ቤት ሰራበታለሁ ያልኩኝ መሬት ላይ 8 ዓመት ተቀመጠው መሬት ላይ ጨመርኩበት። እዛ ላይ ጨምሬበት ሲገባ ከዛ እባብ ወጥቶ ተገደለ፣ ሞተ። እኔም በረከቴን፣ ሰላሜን፣ ጤናችንን ይዞ ያለው እባብ ሞቷል በማለት ደስ አለኝ፣ አመንኩኝ። ያ እባብ ከሞተ በኋላ እግዚአብሔር ረድቶኝ እኔም ቤት መኖሪያ ቤት ሰራውበት፣ የሚያምር ቤት እግዚአብሔር ሰጥቶኝ ዛሬ ለምስክርነት መጥቻለሁ። ይህ ብቻ ሳይሆን ደግሞ እግዚአብሔር በጤና በስራ በተለያየ ነገር ባርኮናል። ዛሬ የዛሬ ዓመት እግዚአብሔርን የተማጸንኩትን ቤትንም ሰርቼ አሁን እግዚአብሔር ለምስክርነት አበቃኝ በማለት እያመሰገኑ መስክረዋል። እንዲሁ የእግዚአብሔር ሰው ነቢይ መሰረት ታዬ እግዚአብሔር ባርካቸው፣ ለእኛ ሀገር እንዲሁም ደግሞ ለዓለም ያስነሳቸው እግዚአብሔር የተመሰገነ ይሁን። ቤተሰቦቻቸው ልጆቻቸውን እግዚአብሔር ባርክ እያሉ እያመሰገኑ መስክረዋል። እኛም ለዚህ ሁሉንም ማድረግ ለሚችል ኢየሱስ በጭብጨባና በእልልታ ክብር እንሰጣለን።